Badde amriin zabanaan beeynu hafaan isiiti, waa bakka oolteen bultu ta biraati hin bareete. Nama biraa miti, hundi murtii Rabbiiti. Rabbii nurraa qabu balaa hamtuu gasiiti. Badde amriin zabanaan beeynu hafaan isiiti, waa bakka oolteen bultu ta biraati hin bareete. Nama biraa miti, hundi murtii Rabbiiti. Rabbii nurraa qabu balaa hamtuu gasiiti. Nama biraa miti, hundi murtii Rabbiiti. Rabbii nurraa qabu balaa hamtuu gasiiti. Mootii samii fi dachii yaa hajejjiru amrii irraa wallaale dubbii gara nuun deemu barri bullaan jijjiiramuma kakaleetti mi'arri wal wallaaleetti firrii walitti yaada sharri. Rabbii nurraa qabu balaa hamtuu kasiiti. Seera Rabbii bareedaa Islaamummaadha qabna, isa osoo qabnuutu ittiin buluu daganna. Hundi gamaa gamana oofa walii jibbanna, shayxaanaa fi lubbuusaa dhoorgeenamuu boqanna. Rabbiin nurraa qabu balaa hamtuu kasiiti. Rabbiin diinsaa bareeda Islaamummaan nu faaye, nagayumaan jiraata warri karaa sayyaa'e. Qadidemmoo ni garra akka tahee dukkaa'e, shayxaanaa fi lubbuusaa maysee karaarra taa'e. Rabbiin nurraa qabu balaa hamtuu kasiiti. Badde amriin zamanaan beeynu hafaan isiiti, waa bakka oolteen bultu ta biraati hin bariiti. Nama biraa miti, hundi murtii Rabbiiti. Rabbii nurraa qabu balaa hamtuu kasiiti. Diin Islaamaati qaba akkaataatti hin jiraannu, Rabbii keenya nutti hime akka walii owwaannu. Haadha manaatii fi abbaa manaa isaa lamaanuu jiruuf jireenyi toluu diiniin jiraachuu baannu. Rabbii nurraa qabu balaa hamtuu kasiiti. Diin Islaamaa lakkise hedduu olii gaffiige, seera Rabbii bareeda shayxaanirraa hagooge. Wal shakkisiise Ibliis hedduu bultii wal diige, wali qotaa godhanii waan qabullee duguuge. Rabbii nurraa qabu balaa hamtuu kasiiti. Haala bareedaan isaa wajjin jiraanne takka, lachuu gamaa gamana jaarsaa jaartii wal shakka. Ganamaa fi galgala yaa'iin isaanii bakakka, yaa nama diin hin qabne jireenya isaa mashakka. Rabbiin nurraa qabu balaa hamtuu kasiiti. Badde amriin zamanaan beeynu hafaan isiiti, waa bakka oolteen bultu ta biraati hin bariiti. Nama biraa miti, hundi murtii Rabbiiti. Rabbii nurraa qabu balaa hamtuu kasiiti. Waan himanii isin dhumne yaaboo rakkoon zamana, garii jallaatu jira hamiidhu haadha mana. Itti busheeyse jiru baasa mana dukkana, tokko lama miti boo hedduu jira akkana. Rabbiin sirraa haa qabu gurbaa jalla akkanaati. Dhiira jechuun hedduma amala si waladda, garii mashruufan kannu achi kaahee qorqoda, gariin isiirraa shakka dhiira biraa taganda. Shayxaanaatu itti fida tana baasee ajanda. Rabbiin sirraa qabu gurbaa jalla akkanaati. Yoo shakkii dhiisan malee beeki bultiin hin toltu, warri ollaa keeysanii waliin shakkuu nagartu. Oolee buleetti gala biraa deeme imaltu, loleen ja'uun akka keeti qaallitti falfaltu. Rabbiin sirraa haa qabu gurbaa jallaa akkasiiti. Tana firraatti dhiisi shakkiin hujii ibliisi ifiifillee cinqamte hin cinqin isiisi if diiguufte isa bultii taa'i shakki isan dhiisi diddu kanniif maadhiisi yaa heerumtuu gadhiisi rabbiin sirraa qabuun gurbaa jallaa akkasiiti. Badde amriin zabanaan beeynu afaan isiiti waa bakka oolteen bultu ta biraati hin bariiti. Nama biraa miti wanti murtii rabbiiti rabbiin nurraa qabu balaa hamtuu akkasiiti. Badde amriin zabanaan beeynu afaan isiiti waa bakka oolteen bultu ta biraati hin bariiti. Nama biraa miti wanti murtii rabbiiti rabbiin nurraa qabu balaa hamtuu akkasiiti. Nama biraa miti wanti murtii rabbiiti rabbiin nurraa qabu balaa hamtuu akkasiiti. Hundarra isii tahee fi gaafa durqaa dhimate gaafa seenyuu dirqise fedhee isii filate gaafas isii filate arra maaltu hanqate eega ilmaan hortee fi fuulli coraa fixate isii fi ilmaan lakkisee taan suufaalaa dhokote rabbiin sirraa haa qabu gurbaa jallaa akkasiiti. Gaafa durqaa dhimatu hundarra si bareeda gaafa silaa dhorkanii boohee iyyee gadooda isii dhabii dhagayuun fedhuu coraa hadooda isii malee jaaboo kajibbuu taa'u booda rabbiin sirraa haa qabu gurbaa jallaa akkasiiti. Yaa nama haadha manaa akkas goote rakkiftu isiin haa deemtu ilmaan kiyya haala lakkiftu jettee dubbii barbaadde yaa ka isii yakkiftu tabirta fuudhu ilmaan tanaa isaan guddiftu rabbiin sirraa haa qabuun gurbaa jallaa akkasiiti. Akka suufaati baasee jijjiirrachuu barbaada shari'aalleen hayyamtu dabalachuu ziyaada haadha manaa ta dura gariin hamtuutti yaada isii xiqqeeyse ta booda irra fuudhe dhaada galgalaa fi ganamaa tanaan coraarra waada rabbiin sirraa haa qabu gurbaa jallaa akkasiiti. Badde amriin zabanaan beeynu afaan isiiti waa bakka oolteen bultu ta biraati hin bariiti. Nama biraa miti wanti murtii rabbiiti rabbiin nurraa qabu balaa hamtuu akkasiiti. Haadha manaa haqasii eeggachuun beeku garii eega qoolkaatti cabsu akkuma gaafa durii ilmaan isaa dhadhalteetti taanaan fuulli qorii tanaan nyaatee raffitee foon fuula sii kadurii foon fuularraa duguydee lafee fudhuu qoqorii. Haadha manaa haqasii eeggachuun beeku garii eega qoolkaatti cabsu akkuma gaafa durii ilmaan isaa dhadhalteetti taanaan fuulli qorii tanaan nyaatee raffitee foon fuula seeqa durii ja'a maaltu na cinqee akka shari'aatti afurii. Sodaa Rabbii kan qabne haadha manaa darara islaamummaa dhorka waan dubartii miidhu mara hunda haqasii eeganii dabalachuun ni jira hin taatu taan kunuunsee taan irratti caffara Rabbiin sirraa haa qabu gurbaa jallaa akkasiiti. Badde amriin zabanaan beeynu afaan isiiti waa bakka oolteen bultu ta biraati hin bariiti. Nama biraa miti wanti murtii rabbiiti rabbiin nurraa qabu balaa hamtuu akkasiiti. Haadha manaatiif ilma mana walii lakkisa ilmaan isiitu deeme kuulii godhee guddisa ba'aa mataarra fuute deemti ilma luuysisa tabir barbaade deemaa miskiintitti rakkisa rabbiin sirraa haa qabu gurbaa jallaa akkasiiti. Garaa jabeenya isaa laali kunoo ilma namaa mana dhiisee isii fi ilmaan bira dhabama. Mashruufa ilmaan isaa yaaddi galgala ganama silaa narraa fudhate ilmaan numaan heeruma. Ayyaa carraa hamaa jetti booyaa cinqama Rabbiin sirraa haa qabu gurbaa jala akkasiiti. Rabbi sodaadhu yaa akkas godhu haadha mana Rabbii kee fuuldurasa dhaabbachuuf teessa gana hin jiruu beeki bakki jalaatti baatu tana isa carraan saabanaa kasii cufeetti gana Rabbiin sirraa haa qabu gurbaa jala akkasiiti. Badde amriin zabanaan beeynu afaan isiiti waa bakka oolteen bultu ta biraati hin bariite nama biraa miti wanti murtii Rabbiiti Rabbiin nurraa haa qabu balaa hamtuu akkasiiti nama biraa miti wanti murtii Rabbiiti Rabbiin nurraa haa qabu balaa hamtuu akkasiiti. Yaaboo jallaan jallumaan qabu dhiiraa dubartii tabbaa manaa cinqitus dubartiinis ni jirti. Takka siidiin hin qabdu maaliin waa beeyti bulti. Rabbiin sodaattu tunii sheeyxaanaan hoogganamti. Rabbiin sirraa haa qabu niitii jalloo akkasiiti. Irra hamtuu dubartii dubartii diin hin qabne ajaja abbaa manasi ta fudhachuu hin hayyamne meeqaa hiraarisiiti habakkaa seene dhabne dubartii diin hin qabne dhiisi jennee dadhabne Rabbiin sirraa haa qabu kaddoo jalloo akkasiiti. Dhaga'i waheen sitti himaa guurii gurraa fudhadhu waa afurii fedhamti dubartiin hubadhu nabii Rabbii nuun jedhe ta diin irraa filadhu diddu wajjiin gubadhu taa'i mataa hidhadhu Rabbiin sirraa haa qabu niitii jaloo akkasiiti. Badde amriin zamanaan beeynu afaan isiiti waa bakka oolteen bultu ta biraati hin bariiti nama biraa miti hundi murtiin Rabbiiti Rabbiin nurraa haa qabu balaa hamtuu akkasiiti. Dalaganne akka namaa taana nuti sin jettu yoo xiqqoo waan harkatan abbaa manaan amantu anarra fuudha jetti qabeenya isaan qusattu fedhii isiiti bulti isaaf hin hoogganamtu ganaa shakkiin fixattu shilimiin hin qabattu Rabbiin sirraa haa qabu niitii jallumoo akkasiiti. Halkanii fi guyyaa eeydi ka waan jaalattuuti haadatti dhooyte olii fi gatoo fuudha feeti yonni didee fayyamu mukamichi itti fuuti ganaa amriin tasiiti akkuma feete gooti Rabbiin sirraa haa qabu niitii jallumoo akkasiiti. Ka duriin faallaa tahe jijjiirame zamanni achinuu kaa hin jettu jechuu malee as kenni fuulumaan laale malee hin laallee je'e andiini nama Rabbii na fakkeeyse uffannaan kafanni naatu firraa laalini fuunaan na taate jinni. Ka duriin faallaa tahe jijjiirame zamanni achinuu kaa hin jettu jechuu malee as kenni fuulumaan laale malee hin laallee je'e andiini nama Rabbii na fakkeeyse uffannaan kafanni na sossobdeeti wanni fuunaan na taate jinni. Badde amriin zabanaan beeynu afaan isiiti waa bakka oolteen bultu ta biraati hin bariiti nama biraa miti wanti murtii Rabbiiti Rabbiin nurraa haa qabu balaa hamtuu akkasiiti. Badde amriin zabanaan beeynu afaan isiiti waa bakka oolteen bultu ta biraati hin bariiti. Nama biraa miti wanti murtee Rabbiiti. Rabbii nurraa qabu balaa hamtuu akkasiiti. Nama biraa miti wanti murtee Rabbiiti. Rabbii nurraa qabu balaa hamtuu akkasiiti. Abbaan manaa rafuuna ganaa hiraar gaffuuti yoo waan biraa dadhabde seera dhayteetiiti. Akkuma feete gooti ganaa amriin tasiiti irraa hin gaafatamaan beektu guyyaa boruuti. Rabbiin sirraa haa qabu kaddoo jalloo akkasiiti. Tasaa namuun dhagayu hidhaa taa'ee hiraara isii yeroon tasiiti warra cubbuu gargaara. Abbaa manaa akkas gooti tana Rabbi itti aara malaayikaallee abaaraa seente kunoo kasaara. Rabbiin sirraa haa qabu kaddoo jalloo akkasiiti. Hoggaa alaa ni gale manaa dubbiin diddirti galgalaa fi ganama yaa'iin isii ni girti. Kofalchiifteen taphattu yaa'ii mataa waqarti yoo raftellee manaamaan isaan rafu fuudhe garti. Tana dhiisii fuudhi boota nagayaa ni jirti Rabbiin sirraa qabuun niitii jalluu akkasiiti. Dubartii diin hin qabne ittiin dhihaatin gorsa sodaa Rabbiin qabani saahiba si gorsa. Hoggaa alaati galte ala siiqee si gorsa dideetiin seena jennaan kunoo qoolqaan jirsa. Si fudhannaan qoqorsaa deemta booyaa nyanqarsa Rabbiin sirraan haa qabuuniitii jalluu akkasiiti. Badde amriin zabana beeynu hafaan isiiti waa bakka oolteen bultu ta biraati hin bariiti. Nama biraa miti wanti murtii Rabbiiti. Rabbii nurraa qabu balaa hamtuu akkasiiti. Hammaate boo zamanni afaan saambii kanarra islaamummaa ta qabdu filadhu boo hundarra dubartii diin hin qabne dhiira akka gootu garra akka shaamaa ol qabdee ta itti dhooytu karra Rabbiin sirraa haa qabu niitii jalluu akkasiiti. Hammaate boo zamanni afaan saambee kanarra islaamummaa ta qabdu filadhu mee hundarra dubartii diigeen hin qabne jaarsa akka gootu garra akka shaamaa ol qabdee tana dhongoytu qarra Rabbiin sirraa haa qabu kaddoo jalloo akkasiiti. Mana galuulleen fedhu yaa'ii siitiif galgala jecha gaariin hin dubbattu wanni siin beeytu lola ilmaan illeetti dirte jettiin ja'a caljala kun abbaa maal isinii tahaa miti falfala ala oolee gammachuun galuun eeysaatti tola Rabbiin sirraa haa qabuun kaddoo jalloo akkasiiti. Badde amriin zamanaan beeynu hafaan isiiti waa bakka oolteen bultu ta biraati hin bariiti nama biraa miti hundi murtiin Rabbiiti Rabbii nurraa qabu balaa hamtuu akkasiiti. Rabbiin Qur'aana isaatiin akkas je'ee dabarsa gaariinis gaarumaa fi khabiisninis khabiisa jechuudha boo dubartii diin hin qabnetti dhiisa. Fasfar bizaati diinii jecha nabii hadiisa Rabbiin sirraa haa qabu niitii jalloo akkasiiti. Hundaa miti ni jirti sodaa Rabbii ta qabdu tabbaa manaatii wajjin bultii olii qaqqabdu ilmaan isii diinirra guddifachuu ta abdu ala baatee lallabduu sharrii yaaduun dhaqqabdu si haa milkeessu Rabbiin niitii gaarii akkasiiti. Abbaa manaan aarsitu sodaa Rabbiiti qabdi yoonni aareen dhufelle bira teeyse sossobdi har'a dhabnuus nirkanna jettee abdiitti horti akkas jettee sossobdi amrii Rabbiiti hundi si haa milkeessu Rabbiin niitii gaarii akkasiiti. Badii kataanii isii yoom gurrattu dhageeysi, qabeenya isaan facaaftu wali qabdee tikeeysi, harkataniis dhabaniis gammachuudhaan teeysi, jecha Rabbii dhageeysi, tole gubbaa fi keeysi, si haa milkeeysu Rabbiin niitii gaarii akkasiiti. Badde amriin zamanaan beeynu hafaan isiiti, waa bakka oolteen bultu ta biraati hin bariiti, nama biraa miti, hundi murtiin Rabbiiti, Rabbiin nurraa qabu balaa hamtuu akkasiiti. Amrii diinii duniyaa si wajjin yaaddi mara, kamana teengeessu yaadaan si wajjin deemti karaa, dhabnee kam taana jettuun jetti Rabbiitu jira, tanninuu qooden dhabnuu kennaan Rabbii kadara, takkas jettuutu jira niitiin gaarii akkasiiti. Ta akkasiitu jira sayaaboo yoom dhabamte, laali hedduutu jira ta Rabbii sitti amante, si gammachiiftu hoggaa ati alaatti galte, ati turraan ta si gaafattu silkii bilbilte, si haa milkeessu Rabbiin niitii akkasii ta tolte. Takkas jettuutu jira sayaaboo yoom dhabamte, laali hedduutu jira ta Rabbii sitti amante, si gammachiiftu hoggaa ati alaatti galte, ati turraan ta si gaafattu silkii bilbilte, fuudhi deebii ta tolte, dhiisi kadduu yololte. Sodaa Rabbii bareeche keeysaa gubbaa akkasitti, jiruuf jireenyi isii akka Rabbiin je'etti, afaan baatee abbaa manaa salaamtaadhaan simatti, kanaarra caala hedduurra taatullee takkitti, si haa milkeessu Rabbiin niitii gaarii akkasitti. Akka taaniitti sharrii siin qabattu garatti, hin turtuu yoo dallantees aara daftee fixatti, badiin tasaa taatullee naasibballee isa jetti, wajjiin nyaattee dhuyde kofalchiiftee taphatti, sodaa Rabbiitii tolchee keeysaa gubbaa akkasitti, si haa milkeessu Rabbiin niitii gaarii akkasitti. Badde amriin zamanaan beeynu hafaan isiiti, waa bakka oolteen bultu ta biraati hin bariiti, nama biraa miti, hundi murtii Rabbiiti, Rabbiin nurraa qabu balaa hamtuu akkasiiti. Badde amriin zamanaan beeynu hafaan isiiti, waa bakka oolteen bultu ta biraati hin bariiti, nama biraa miti, hundi murtii Rabbiiti, Rabbiin nurraa qabu balaa hamtuu akkasiiti. Nama biraa miti, hundi murtii Rabbiiti, Rabbiin nurraa qabu balaa hamtuu akkasiiti. Nama biraa miti, hundi murtii Rabbiiti, Rabbiin nurraa qabu balaa hamtuu akkasiiti. Nama biraa miti, hundi murtii Rabbiiti, Rabbiin nurraa qabu balaa hamtuu akkasiiti.